صلى الله عليك خير الأنام أشرف الخلق يا مسك الختام عليك الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، إخوة الإيمان والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamoo ulfaatoo hordoftoota sagantaa keenyaa, inshaa Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'aala khayrii isin dalagattan mara Rabbiin isin irraa haa jaalatu. Sooma isin soomaa ooltan, dhaabata halkan isin dhaabachuu deemtan, khayrii isin dalaydan hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isin irraa haa jaalatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala warra sooma isaanii irraa fuudhee jaalatee kabaje keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isin haa oolchu. Inshaa Allah sagantaa keenna Rasaa'il min al-Qur'aan, dhaamsa Qur'aanaa jedhu jalatti, ergaa Qur'aanaa jedhu jalatti haasawutti jirra. Yaquulu Allahu subhaanahu wa ta'aala: wujuuhun yawma idhin naadira ilaa rabbihaa naadira jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ilmi namaa wayta jannata yaadu, jannanni wayta lubbuu isaarra dhuftu, namni hedduun ni'maa jannataa, nyaataa, dhugaatii, haara galfachuu, boqannaa, cinqamuu dhabuu, rakkachuu dhabuu, mana fincaanii deemuu dhabuu, wanni nyaatanillee achumatti namaa taphatu. Jannata wayta yaadu namni martinuu wanni sammuu isaa keessa dhufu: يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. Sammuu namaa keessa wanni dhufu kana. Ee dhugaa, kunillee ni'maa jannataa irraayi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala warra jannataa jannata seensisee, qanansiisee, jaalachiisee waan isaan kennan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala guyyaa qiyaamaa jedhan warra jahannam jahannamiin keessatti dagatamanii, dalagaan Rabbi kulla yawmin huwa fi sha'an. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala guyyaa maraa waa sochoosutti, waa dalagutti jira. Guyyaa qiyaamaa warri jahannam jahannamitti dagatamanii, falyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haadha jedha. Rabbiin achitti jahannamitti isaan dagateeti warra jannataa qanansiisutti shaagalama jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Warra jannataa gammachiisu, qananii isaanii guyyarraa guyyatti jijjiiru, sa'aa hundaan waan isaan fedhan isaanii godhu, qananii warra jannataa ittitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala shaagalama jedha Rabbi. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaa Rabbi haala warra jannataa kana Rabbiin qanansiisee ni'marraa ni'maa isaanii dabalee osoo haala kana keessa jiran warri jannataa, fayunaadaa munaadin min as-samaa, gubbarraa lallabni wahii baha jedhan. Yaa ahlal janna, yaa warra jannataati hoo jedhan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, gammaddanii, narraa jaalattanii, mirqaantanii, nashaaxatti jirtanii, isinitti mijatte, akka warra ganda keennaa moo teessumti isinii taate, boqonnaan isinii taate, ho'ifattanii, bareechifattanii? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedhaan. Ee Rabbii keenna hoo jedhan, homaa waan himannu hin qabnu, gammachurraan gammachuu nu dabalte, ni'marraan ni'maa nu dabalte, yaa bareeduma warra jannataa, yaa ni'maa warra jannataa. Haala kana keessatti qanansiifaman jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba haaluma kanarra osoo jiran, khuluudun falaa mawt Rabbiin jedhaan jedhan. Kana booda duuti hin jirtu. Kana booda ni'maa kanarraa sochoofamuun, ni'maa kanarraa ka'uun, ni'maa kana keessaa bahuun hin jirtu. Abad kana keessa teettanii, haga dhuma hin qabne teettanii. Yeroo hundaa wanni martinuu hin dhuma. Daara duniyaati, jiruun duniyaa tun hin dhumti. Umrii kuun 50 jiraata, kuun 40, kuun 20, kuun 100, kuun dhibbaa fi wayii haga fedhe haa jiraatu. Deemanii deemanii xurree dhumaa irratti kutamatu jira. Ni'maa fedhan keessatti haa qanani'anii. Ni'maan sun dhuma qabdi. Hayaanni barzakhaa ka qabriillee dhuma qabdi. Gaafa Rabbiin ka'aa jedhutu jira. Akka ciisan san irra. Arasaatul qiyaamaa, ooyidaan mahsharillee haga fedhan haa dhaabatanii. Khamsiina alfa sanallee haa dhaabatanii. Haga fedhan waan fedhan haa ta'anii dhuma qaba. Siraaxnillee dhuma qaba. Hisaabnillee dhuma qaba. Rabbii waliin dhaabatanii hisaabni namaa takka takkatti gadi himamuunillee dhuma qaba. Duuba namni dhuma waan dhuma qabu kana keessa deemaa dhufe, jannanni kunillee hin dhumatti quba qabaata ta'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka san irratti amma booda dhumti hin jirtu. Aakhirri kana booda hin jiru. Aakhirri kanuma. Kana booda dhumti hin jirtu. Kuni ammoo walitti fufiitiidha. It's infinity. Dhuman qabdu, itti fuftuudha. Haga silaa aakhira wanni jedhan hin jirtu kana booda. Qanani'aa khuluudun falaa mawt. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedhan hadiisatti? Du'a kana haala hoolaatiin Rabbiin fide, warra jannataatiif warri azaabaallee waamame qixxee kanatti gorra'ama jedhan. Duuti kana booda hin jirtu jedhanii du'umallee gorra'a jedhan. Qananiin jannataa kanuma itti fakkaata. Namni dur miilaan deemu miilarraa bahee yoo waan yaabbatu wahii argate, farda wahii yoo argate, qananiin guddaan isa itti fakkaata. Ammoo qananii sanii oliitu jira. Namni farda yaabbatu kun yoo konkolaatatti jijjiiraniif, konkolaataa uummataa kanatti yoo jijjiiraniif, gammachuun guddaan san itti fakkaata. Ammoo gammachuun guddaa sanirraatu jira. Konkolaataa ofiitiin bakka wahiirraa ka'anii bakka fedhanitti dhaabata, bakka fedhan bu'aa, bakka fedhanitti nyaata nyaataa deemuun qananii sanii oliiti. Namni konkolaataadhaan deemu karaa dheeraa konkolaataa mataa isaatiin deemu qananiin dhumaa san itti fakkaachuu ni malti. Ammoo qananiin dhumaa sanii miti. Sanii ol pileeniidhaan bakka wahiirraa ka'anii bakka wahii deemuu, waan silaa konkolaataadhaan guyyaa meeqa, sa'a meeqa deeman, daqiiqama muraasa wahii yookiin sa'aatima muraasa wahii keessatti bakka wahii gahan, ni'maan guddaan san namatti fakkaata. Namni pileenii yaabbatee haala kanaan jiruu ofii oofataa jiru akkasitti fakkaata. Ammoo sanii miti irra ni'maan guddaa. Achuma pileenima keessatti illee business classii fi economy classii jedhanii adda addatti jira. Warri gara duraa taa'u, warri business classii kun ni'maan dhumaa san itti fakkaachuu mala, ammoo akkasii miti. Warra pileenima hagana gahu kana mataa mataa isaatitti qabaatee akkuma nama makiinaa balbala duraa fudhatee deemuutitti balbala duraa fudhatee deemuutu illee jira. Ni'maan takka takkarra jirti. Ni'maan warri jannataa keessa jiru, ni'maan warri jannataa keessa seenu kuni akkuma amma namni haala ni'maa kanaan yaabbima kana keessatti himuuf yookiin ibsuuf yaalle kanatti walirra jiru kanatti, akkasumatti warri jannataa kunillee san itti fakkaachuun hin mala. Namni duniyaa daara duniyaa tanarra taa'ee ni'maan guddaan jannata keessaa hural ayni fa'a jedhee yaaduu mala. Ammoo akkasii miti, waan hural ayniin illee caalutu jira. Waan laggeen jannataa ka Rabbi dubbate, فيها أنهار من ماء لم يتغير طعمه وأنهار من عسل مصفى ka Rabbiin jedhee laggeen jannataa akkasii dubbate sanillee ni'maa san waan caalutu illee jira. Ni'maan ni'maa mara caalu النظر إلى وجه الله الكريم. Guutamti ni'maadha. مسك الختام, guutamti ni'maan guddoon fuula Rabbii arguu sani. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala wayita haala kana wassafu maal jedha? وجوه يومئذ ناضرة jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fuulli bar guyyaa san iftuudha jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ni ifti yaa fuulli tun akkanumatti. إلى ربها ناظرة, Rabbii isii, khaaliqa isii, mootii isii ni garti jedhe Rabbiin. Subhaanallah. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam warri Rabbiif bitamee, Rabbi isaan jaalatee, Rabbi isaan ol fuudheetiniin jedhe guyyaa qiyaamaa Rabbii isaanii arguuf ta'an jedhe Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Namni martinuu Rabbiin hin arga, لا تضامون في رؤيته, Rabbiin arguu keessatti waliin cinqitanii waliin dhiibdan, na jalaa gorin laala, na jalaa gorin laala waliin hin jettan jedhe. Akka tokkoon keessan ji'a halkan goobanaa keessatti argitan kanatti Rabbii keessan argitan jedha Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Sooma nu soomne kana Rabbiin nurraa qeebalee, dhaabata nu dhaabanne kana Rabbiin nurraa qeebalee, nu jaalatee, nullee jaalachiisee, fuula isaa arguu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa waffaqu. Rabbiin warra jannata seenurraa, warra jannata duudurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Ibaadaa keenya kana, khayrii keenya kana nurraa fuudhee, inshaa Allah sagantaa keenya ka hadhaa asitti dhaabna. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك خير الأنام، أشرف الخلق يا مسك الختام، عليك الصلاة والسلام.